Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuun tokkummaa Itoophiyaa caalatti cimsaa jiran dura ta'an itti aanan dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi ministeerri dhimma alaa Dr. Warqinaa Gabayyoo. Dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattu satattamaan hojiitti hiikuuf hojjechaa jirra jedhaniiru guutuun gabaasa kanaa kunooti. OBN durataa ittaana dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi ministeera dhimma alaa Dr. Warqinaa Gabayyoo dhimmoota dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattuu qabduu fi gaaffii afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuuf hawaasii kaasuu irratti dubbiseera. Dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattu ilaalchisee Dr. Warqinaan Finfinneen kan ijaaramte qe'ee qonnaan bulaa Oromoo irratti jedhan dubbii isaanii yoo eegalan. Finfinneen handhuura Oromooti. Qotee bulaan Oromoo irraa ka'eeti. Finfinneen kan ijaaramu nama baay'eetu achirraa buqqa'ee jira. Nama baay'eetu jireenya isaa dhabee jira. Inviroomentaalii Oromoon miidhamee jira. Heera mootummaa irratti kan kaa'ame dantaan addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu hojiirra ooluu dhabuun dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootiif gaabbii guddaadha jedhan. Wanti amma kadhaabattis rigireet wanti goonu jechuudha. Kun dogoggora sirraa wasarra jirru jennee haaromsa boodatti. Kana guyyaa jalqabarraa jalqabnee itti deemaa jirra. Wanti dantaa addaa kun biyyoota sirna federaalaa biroo keessattis inuma jiraa kan jiran Dr. Warqinaan Oromoof immoo mirga abbaa biyyummaa isaati jedhan. Kun waan dinagdee qofaa miti. Siyaasa abbaa biyyummaa Oromooti. Finfinneen naannoo Finfinnee irra jiru qotee bulaa naannoo Finfinnee jiru qofaa miti infuleensi ka godhu. Finfinneen biyyattii kan akkuma jiruun infuleensi godha. Dhimmi harkifataas ga'e kun hatattamaan fala akka argatu hojjetaa jirra jedhan. Federeeshinii keessa waan jirruuf diskashinii barbaada marii barbaada mariin gaggeeffamaa jira kaabinetti dhiyaateera laalleerra karaa kennan koreen hojii raawwachiiftuu dhaaba kana dhaadhi'uu sentiraal komitee dhaadhi'uu irratti mari'ate waan isa Oromoon faayidaan jechuun kana yeroodhaaf kana. Jedhee waan murteessee hin qaba kan hojii irratti hin oolchina jechuudha. Kun hojii hatattamaadhaan hojjennee hojii irratti ka'uun isaarra jiru jechuudha. Daangaan bulchiinsaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnees fala akka argatu hojjetaa jirra jedhaniiru Dr. Warqinaan. Finfinneen akka bal'in ishee akkaataa kana akka hin deemne akka dhaabatu jedhamee murtaa'ee jira garas yoo ta'e malee. Daangaan sun amma ka keessa gali ka baya sirriitti ilaalamaa jira koreen dhaabbatee koreen naannoo Oromiyaa irraa Finfinnee irraa dhaabbate kantiibaan Finfinnee Jaal Dirriibaa fi itti gaafatama biiroo dhaabaa kennaa Jaal Abii lachuu ka hoogganan. Hojiin jalqabamee hojjetamaa jira. Dhimma afaan Oromoo irratti kan gaafataman Dr. Warqinaan afaan Oromoo afaan bal'inaan Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaatti dubbatamu ta'uusaatiin afaan dinagdee hedduun itti dhimma ba'anii jedhan. Afaan Oromoo biyyattii tana keessatti afaan bal'inaadhaan sabni maajooritii afaan dubbatu. Afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaati. Dinagdee biyyattii tanaaf diil godhuu yoo barbaadde afaan Oromoo beekuu sirra jira. Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa yoo ta'e tokkummaa biyya kanaaf caalaa fayyadaa jedhan. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uun gahee jira. Federeeshiniin kun afaan kana afaan hojii federaalaa yoo godhe faayidaa saayikoolojikal faayidaa uummata Oromoof kennuu danda'a. Faayidaa dinagdee faayidaa adda addaa garuu sabab saalummii biyya kanaaf hin kennaa jechuudha afaan kun. Kanaaf afaan federaalaa ta'uusa biyya kana hin fayyadaadha. Argumentiin kennu biyya kana hin fayyadaa isa qofaa miti. Biyya kana caalmatti walitti fidaa. Tokkummaa biyya kanaa hin cimsa.